Dajabeeffannee dhaabbanneerra Waaqayyoon waammanne isa hin duuneef hin dullomnedha kan amanne argannes yoo dhabnes kennaa harka isaatii kan nu ga'u Waaqa waaqota ilma Maariyaamiif galaana ta'u. Isa hin duuneef hin dullomne kan amannu nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Waaqni Abrahaami nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Amaanu'eeli hundeen keenya cimaa nuti raafamnu isa hin duuneef hin dullomne kan amannu nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Waaqni Abrahaami nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Amaanu'eeli. Hongeen yoo bu'e belli hammaate tasaan nyaatu galaannis guute sooraanuuf ta'a baraa baraani uumeen hundatu Waaqni Abrahaami hundeen keenya cimaa nuti raafamnu isa hin duuneef hin dullomne kan amannu nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Waaqni Abrahaami nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Amaanu'eeli. Waan nyaata dhabne nuti yaaddofnu Elshaadaayidha kana amanannu nu nyaachiseera biddeen jireenya harka isaan guutee fayyisaan keenya hundeen keenya cimaa nuti raafamnu isa hin duuneef hin dullomne kan amannu nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Waaqni Abrahaami nurraa su'eegaa bubbee hamaani nu wajjin jira Amaanu'eeli. Isa irra jiru duutiif dullumni baraan jiraata gooftaadha inni
fakkaara galfii dahoo jireenya gooftaatu nuuf ta'ee gaaddisa keenya. Hundeen keenya cimaa nuti hin raafamnu isa hin duuneef hin dulloomne kan amannu. Nurraasu egaa bubbee hamaanii nu wajjin jira Waaqni Abrahaami. Nurraasu egaa bubbee hamaanii nu wajjin jira Amaanu'eliini. Haalli jireenyaa yoo hammaatellee nuti hin baay'anna akka urjiilee damee baafannee firiis godhanna hundee cimsannees baraan jiraanna. Hundeen keenya cimaa nuti hin raafamnu isa hin duuneef hin dulloomne kan amannu. Nurraasu egaa bubbee hamaanii nu wajjin jira Waaqni Abrahaami. Nurraasu egaa bubbee hamaanii nu wajjin jira Amaanu'eliini. Hundeen keenya cimaa nuti hin raafamnu isa hin duuneef hin dulloomne kan amannu. Nurraasu egaa bubbee hamaanii nu wajjin jira Waaqni Abrahaami. Nurraasu egaa bubbee hamaanii nu wajjin jira Amaanu'eliini. Nu kakaasee kan nu jalqabsiisees kan nu raawwachiiseef Waaqa abboolii keenyaaf galanni haa ta'u. Kan isa dhiyeessee haadha isaa qulqulleettii Dubroo Maaramiif akkasumas ergamootaaf qulqulloota isaa maraaf galanni haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen.